Haya, anammaan isii isa bira bika san keessaati isin hiikaa deema. Ana gubu haa. Baariin guba jeemire? Haana gubu hiikaa isin jaa kalaas. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota dacheetu bakkam jirtan nagaa fayyaadha. Egaa irraan tana wanni inni dhufeef bahartuu piraank irratti hojjechuuf deemna. Anaa yaaddoo nama hedduun jirra. Nuti wal quba qabna inni quba hin qabu. Akkasitti irratti hojjechuuf deemna. Piraankii tana hanga dhumaatti sabiskiraayib, laayik, sheer godhuu hin dagatinaa. Kunuu isaanis. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innis laafuu fixee jira waan ni jee saniifuu amma bahar hanqinni dhufu mana hin jiru jettee haati mana isaa hanqinni dhufu kaameraa sirrii dhoyfannee san booda biraankii boombi dhoostuu irra dalaguu deemna. Akkasiini? Akkasi jaartii isatti firraa hin jirra. Aywa. Daftee as hin bahini. Piraankiin waan dhugaatii miti jennaani. As hin bahin jennaan isiif. As hin bahin jennaan amma kaameraa dhoyfanna. Itti meetiin jira sitti. Itti jirta? Haasama hanqinni dhufutti nuti takka lama sadii namni Shan. uummanni shan kun agartanii. Shanan kun warqaati. Janjabbii garata. Ati as deebiif garsiisa daawwattoota. Kun olaan isii tana nama biraatiitu isii jana jana namni sun ammoo Isiin baariin tun fedhu. obboleettii bahartuu fi Ittiin hiika. Kana kaasee egaa. isii tana isii tana namni biraa jaalataa. Isii tana akka nama hortee namni isii jaalatu san obboleessaa waan biraatiif barbaadu agartee isii sababa isii godhannee isarra dalaguuf deema waan inni jiru walumaan laalla. Walumaa galatti isi haati biraankii yaatti isa biraankii irra dalan obboleessa agartee. Yalla tattaa kottaa tattaa. Kottaa tattaa kaameraa dhufa. Kaameraa dheefanna. Kaameraa kaameraa nama akkasii. Eegaa. Eeganaa dhoofisa. Bakka tana kaa'u asii. Yalla. Dhiiroo dhiiroo piraankiin wayii nutti haaraa dhiiroo. Wayii nutti haaraa. Aaroonuma aaraa. Aaroon aaroo nyaatu. Obboleessi isaatii akkamitti na aaree aaree baaqaa. Yoo aarees aaroo nyaateetuma biraan jedheenna. Beekaan inni obboleessi isaa namni tuttuquun fadhu. Saniifuu sii magan. Ee nama nyaachuu fadha. Amma duroo takka irra dalageetiin siin ajjeesanaan jechuu ture. Irra dalagee. Taa'ee amma akka nu ajjeesuuf deemtaati immoo. Lakki rabbuma qabna ati kuma dalaginaa dhiisaa isa. Uggunni sammuu ifirraa hanfatee gartee biraan kii jaarra osoo hin ajjeefne. Ambileetii nama sodaadha beektee tanni deemu. Inni baafatee dhuma. Waa hedduu qaba. Guyyaa tana biraa baafatte. Isin ikin nagamu. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Mana guutanii jirtanii? Mana Haala kunneen. saalan. Nagaan. Fayyaa. Hoo. Eessaa dhufte? Rabbi. Sirraa guutuu. Basi. Isheen nama dubbisu gattaa yoo ta'e. Taa'ime. Zaaga. Isa. Ni turte isa akka turte. Oo maal ho'iin godhe yeenti ko. Ganamaan hin beeyoo jira. Sa'a sadiin kutee. Sadii ganama. Ganamaan si barbaadu jalqabnee yoo beekte. Maal? Dachee kanaatu hedduu si barbaada. Ana na barbaada. Fardii boo fardii takkaaf si barbaadne ni turte nurra. Bilbillinis narra shaana fixee. Dhiiroo wayii rakkoon isa mudatte tanaaf akka dhabame jeeti bara. Ganama rakkoon na mudanne dalagumaaf hin ture. Dalagaa isa bakka dalagaa hunda dhaqeen dhabee yoo Ayi. Ani siin barbaadu jira bilbila kan dalagu. sirra godheetiin jechumaan taariif dhaqee hin jirtu irraa jechumaa karaa biraa kutee maaltu qo'ate dalagee. Yaa baar keenya arraan tana wanni ganamaan si barbaadeef dubbii akka takkaa takkaatu na qabatee na yaachise akka malee. Maal taate? Namaa waa ta'e? Akkuma anti jee sitti himuu na dhibeewu. Maaliif anatiin kun saahiba kiyya roorroo ta'e hin fadhu akkumaan jee sitti dubbadhu wallaaleetiin namni deemi manguddummaa bira dhaqii dubbisii booda hoggaa balaan irra geesseewu dubbachuun keessa hin oolamu naan ja'an. Anaan ragguu balaan geesse. Jechaas yoo ofirraa dhiiftee boodatti hin goqille. Maaltu balaan irraan gahe? Amma ittiin xammoo seene. Amma ittiin ittiin jiru bara. Maaltu balaan irraan gahe? Laal ijoollee mucaa tokkootu akkana akkana akka manguddummaa dhaqaati sii fi ijoollee hojii dalaydanii tana hundaa fudhadhu dhaqii akka inni na jalaa hafu godhii saahiba kee kan akkana akkanaa jee na dubbate. Maali boo? Itti maal jedhamu? Eenyutu eenyutu ka'e? Nama baar nama tuqaa. Baar nama gayaa dhiyootan ifuu yuutuub hojii eegale maal dubbiin akkanaatu jeetiin dadhabe naa himuu dide. Annatti bilbilee beeka. Waa YouTube irra na tuqe Laa jaama. YouTube dura YouTube dura. Yuutuub dura si jala jira. Si jala jira. Yuutuub dura si to'atu Maal jira. aanaa ta'u jeen na jala Laa jira. atuu beektaa kanuma inni ati yeroo meeqa ariite. Ati firraa yeroo dhiiftee osoo Mana keessa nu warbe. Aboon eenyuun tuqe? Way nama dhiisa kana inni akkama. Eenyuun tuqe? Eenyuun na himata? Baariin na tuqe jee. Wallaahi gaa. Hafiizaa jaalachaa ture inni. Ati asii ariite hin jiru guyyaa tokko illee. Kammeen. Gurbaan tokko hin jiru. Mana keessa mirga gaarii hin jiru. Asi kadhatee haati asii deemunarra. Intala dhalaa lafa jirtu yaani hundi ni laallataa ka dhufee baar naa kan ijee ana riyeekame. Ammoo mana kiyya barcaa dhalaa biratti ol deemuun hin jiru. Hin beeku gaanummaan na dhufeeti manatti. Nan jaalatu wayitachi hin arge ijaan taa'ee na laala. Ammas yoo isin biratti argees isii tumaa oolaa. Ni cinqaa. Isiin Tumuumi ni najjeesaa waan obboleettiiti yoo nama biratti arge. An namni obboleettiiti jaalatu harumaan ana dhufee bahar obboleettiiteetiin jaaladhe naa kan jechuun beeka. Silaa akkas qabdi. Ammoo nama obboleettiiti yaa wajjin suuqa keessa deema takka hoo manaan dhufee isii bira taaju jaartii godhatee gaafas bira ta'a. Inni baalaa geedha. Harumaan dhufee bahar obboleettii teenaa kan ni naan jechuu. Hin beeku nama namani ariite isin jettaniis. Namaan obboleettii jee. Amma gurbaan gurbaan nama akka nama akka jibbituu kan inni Baala geedha. nama baala Suuqa jira. keessa wajjin deemu Duuba barbaada. amma inni maal fada? Akkam fada? Bahar maaliin godhee? Ana mana sittiin dhufaan jeenu mana bilbiltaami qaamaanis hin dhufu baarii miti. Ana na gaafattaan jeenu obboleettii isaa obboleettii yaa. Ayya. Je'eetiin itti qabee anna bira dhufuu irraa waan gootu hin qabdu yooniif inni si amanuu dideewu naan jeete inumaa kun osoo ittiin si kaanaan jee sagalee naa kaayoo. Taakkam. Maal godhee maal? Sagalee hadda addaddu ta'a. Bara namaatu bara niin kuchiisaa yaa bara. Ni guchiisaa. Ni kuchiisaa. Ana Bikki inni dalaga hunda achi dhaqeetiin bahar karaa. Makiinaa isaatii fi isaan boombii waliin itti darbanaan jee yoo na dhiisuu baate. Ana moo? Ana immoo baaraan keessa jee. Feestaala keessa akka kaanii miika qumamaa keessa Eh? bahara akka inni dhaquun godha. Wanni kanaaf hin taatu. Namoota kiyyaa baharaan dhufee. Isiin hoo nama akkasii kami jaalatti? Obboleettiin ta'e dura. Dhaabboo isiin ta'e jaalatti. Lammaa fi Dhaabboo isaa. isiin Diinatti bittee obboleessa keetti. Usmee dhaabbadhu. Afiizaatu isa jaalataa? Hafiizaa wajjin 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 asitti himu. Hafiizaanis inumaatu akka waan gartee yaada waan ati loltuun obboleessa obboleettiin lolaami. Akka waan dheeyitee oggaa isa waan jaalallee oggaa waliin dhufe wayii himaami itti himtu. Itti himtee. Akkasitti Walumaa galatti mucaan hafiizaa fariyoota hafiizaan kan inni Sijjeesu. as keessa lubbii keessa qochiisuu deemu. Hin kannuufi hin kannuufi hin kannuu jeetiin amma yaami. Bari Ni najjeesu jaamire. Anumaan naan jee beektaa? Hin kuchiisu. Aboo dhalaa dhalaa dhiiraa. Bahara kanaas hin baanee waan namni na kuchiisu. Dhalaa Hiikkaa qumaaman naqeetiin akka inni baharatti darbamu isa godhan. Ana moo? Duba iyyaallee hojii deemtee. Hangam takka kana ifafatee inni. Iyyaadha, durriyyeedha. Obboleessi mana dhagaye. Ani durriyyeen yoo durriyyeen na dhufe durriyyee daraniin durriyyee. Yoo namni nagayaa na dhufe nama san daraniin nama Yoo nagayaa. namni karaa sirriitiin sitti hima karaa biraa deemtati. Karaa sirriitiin namni na dhufnaadhaan nama san daraniin karaa sirrii deema. Duba duba kaabcaa karaa sirrii Karaa sirrii Nam beeku na ariyaa oolaa. obboleettii isaa maarree godhee jechuudha. Na ariyaa oolaa nan beeku ani. Niin ariyaa mi oggu dhibbaan ariyaa dhufe ani isaa hin beeku mayi. Anuma Ati nama hedduu horiitaa bire hedduu horiitaa bire. Egaa maal godhu dhufaa Inni bar Nama baay'een nama ariyaame. Katee hin beeku ana mana kiyya mana barcaatii miti. Meeguu takka na dubbisi. Hayyee Ani laa dhugotti dhugotti illee caloo soraa qaba. Intala dhalaa dhiiraa fuudhu. ati immoo baara jeesan sodaatte. Yoo inni imma karaan si dhufees ni kanninaaf miciyyoo. Ati baara jeesan sodaatte. Eega. Intala dhalaa jecha akkasi jeesan hin fadhu ani. Intala Intala dhalaa dhiiraa fuudha. Intala akkasi jeesan. Ana ammoo yoo na namannillee waan kana na namannillee kun osoo itti Eessa isaan jira jira manni? jira. Yaa Amma baba isa sagalee erge ergaa. Sagalee isaan na bira yeroo ati na namannillee. maal jee? Kun olaa sagalee laa. Mucaan shaaraa kam sorbee hin galaa. Laa. Eessa? Dhageeffadhu. Dhageeffadhu. jalaa qabasanii waan soddaadha jeetiin hedduu takka kabaja. Garuu osoo haruma nagayaatiin jechaadha. Wali dhufne bareeda sii gadi ammaas dhiisuu hin danda'u saniifuu osoo baska wal kabajne bareedaa na fakkaataan hedduu takkaan kabaja. Garuu ijoollee jechaadha uuma akkasiitiif ijoollee hedduu takka irraa dhorku jira sii galee ijoolleen makiinaa waliin gumna jaanii guyyaa Ijoolleen saayiban isaati beekan. isaa supparmaarkeetaa Ani akka malee sodaadha. deemu guyyaa meeqa jechaadha ijoolleen Amma supparmaarkeetni guyyaa sitti maaksii irraa gabbaatu san. darbinaa maal Kanaaf jijjiiru. Boombii irra darbinaa dhagaye laala amma sagalee biraati. hedduun qaba. Saniifuu baska ijoolleen karaarraa meesinaa jechaa jirti sii galee makiinaa waliin gumnaa'u jechaa jirti. Nama rifataniidha. Hai maal sirbanne baa? Yoo si jeesan Ani rafne. Hai. Saayiba tokkoo miti kuma takkaa qabaatu. Kuma Ati yoo kana nagee obboleettii tiyya obboleettii tiyya suuqa keessatti yaamadhaa biratti yaama kuma tokkoo qabaate kuma sanii wajjin isa guba. Mush makiinaa tiyya gubuu miti. Sa'aan an deemu ta'e inni guban qabne illee deemu. Mee dubbitan isiis Dalaga wanni siim dura dhaabbadhu ambar yoon an obboleettii tiyya kaniin isa biraa maa akkana isa bira maa dheeyta jee dhaquu miti. An namaan amma abaluu bira nama beekan abaluu bira maa dheeyta jaanii dhorkanii miti. An takkaa namaan abaluu bira maa dheeyta jee jaa obboleettiin tiyya namarraa dhorkuu miti. Bakka takka immoo dhaquu ittiin dhiisu an obboleettii tiyya. Yoo immoo lakki isiin gaa ichi bikka dheeytu qabaattee hogguu nan dhorku kana bakka kanarraa na dhorka jette isiitu beeka. Ammoo obboleettii tiyyaan bakka takka hin dhaqin jechuu irratti na biraa dhorka jee yoo nama hedduun qabaa maarree baariin sodaachisa jee kuma takkaa qabaatu. Amma diinni Zaaran Sii miti anuu. Sii miti anuu. Zaaran deemu tana beekuu miti. Tana hin beeknee wati itti himi. Bikkaan hin dhaqu gartee ta'e inni hin beeknee itti himi. Baar bakka kanaatis ni dhaqaa taate Inni sirraan achitti eeggadhuu jiru. Nama seenaa barbaada. Isaan obboleettii tiyya sanuu mana kana fideetiin akkana hudduu bahee gubaan. Dhagaye. Rasaasni. Isa siin gubajuu sana Rasaasni akka ati baratte kanaa miti. Rasaasni Ati mana silaa rasaasni jiraachuu baate namni wal fixa. deem fidii rasaasa. Amma Fidadhuu jiin. ati amma dhagaye dandeettiin qabaa niin baradhe ofirraan dhorkaadha qabdaami. Bar fidadhuu jiin. Boombiin itti dhoosaa siin jaamu. Itti dhoosa. Rasaasni safaa Boombiin fi nama dhootii Ana dhoosa. Dhiiraan nama dhoosaa boombii. Namni eega kutan Ana dhoosa. Waan nu adiisi. Ana dhoosa. Osoo jirtu Fidi waliin as qabi. boombifamu. Fidi isa itti naa bilbili mee isa san. Itti naa bilbili. Amma maal godhu yaa'ii baasa. Bakka Sagalee ati deebi sagalee Dhagaye ati maal naa bilbilachuu jirtaami? Sagalee ati deebi dhabu. Usmeen. Dheeraa fa'aa ati deebi bara. Telee sagalee deebi. Laakkoon oola. Ni beektaa jechaas bas kan soddaadhaas jeetiin hedduu takka. Soddaa kam yoon kan na fuudhee? Yoo gaafan fuudhee. Ni ka'aaran. Kiyyaan ifira qaba bara kan dhufee manatti. Osoo Dhiisa nama naaf gaya sagaleen nan dhaggeeffachiisaniiti. Bas sagalee. Ati dhageettiin jee inni immoo supparmaarketaa fi maarree zaan ba'uu beekaami. Za'aati jetanii nan deemu ta beektu hunda itti himi. Bakka akkanaatis ni dhaqaa dhaqi eeggadhu jeen. Kunoo makiinaan xiyyaara galti na hojii mana keessan galtu hoottuu gubii biraa'uu dhaabbadhu jeen mee Bara inni makiinaa baate. makiinaan jenne isaan Isaan gubaa. gubaa. Isaa isaa fi wal Isaa makiinaa isaa waliin makiinaa guba. deemu waliin guba jaaban. Ala bultii hoo gubii jii yoo beeku. Makiinaa gubuu barbaadu inni Ana gubuu deema. Ani du'aa kiyyaa hin gubunni. Du'aa kiyya namni natti as deemee nama gubuu Baartaa jeen. booda kan qabu. Leenca waaqa malee ana qamalee namatti hin deemu. Haqarratti abbaa fedhan sodaata. Ati ijoollee Barbiyya namaa guddifatta. jirtu barbas. Ijoollee guddifatta. Haa ijoollee Roorroo ijoollee bijinni hin beeku. Nama roorroo ofirraa dhorketu ilmaan ofirraa dhorka. Yoo roorroo ofirraa dhorku danda'e ilmaan kiyya irraa dhorka. Ilmaaniin kabajee yoon amma ol fiigu ilmaan kiyya Amma kiyyaa sana haa dhufu yaami mee. Hafiiza! Haa dhufu. Hafiiza! Sun haa dhufu yaami yoo. Hafiiza! Taa taa mee. Naamu isin gaafadhaa wii. Maalitti Isii hun gaafadha. Hafiizaa hun gaafadha. Nutu gaafata Hafiizaa. Dubbii tana abbaa Hafiizaa nu gaafata. Duraanumaan gaafatinaa duba. Ambar gaafa Bakka tana natti himtee Natti uta obboleettiin obboleettii teeti bakka tana natti himtu maan gaafatin. Isii moo? Ee maan gaafatin. Ankaa nama jaalate gidduun bu'uumaa fi si wajjin gaafadhaa jeetuma bara. Baafadhu. Maaliif hin gaafatin? Haa dhuftee dhugaatii himtu. Jechuun ati atuu obboleettii obboleettii teeti maan gaafatin? Kamii haati bira dheeytu Ati obboleettii gaafatin teeti? amma anaan gaafatin. Amma gaafattaa eegana himti. Waliin gaafanna jeetuma. Maa duraan maan gaafatin? Siitti taa'u bira taa'u jiruun Sandu gongora kiyya. maaliif hin gaafatin? Sandu Dhaqa gongora kiyya. kamii haati bira dheeytu obboleessa keetiin gubajuu kummaan jiru. Sandu gongora kiyyaati. Ana immoo gubaa sodaan qabu abbaan fedhe na gubuu hin danda'u. Qoonna guba mana isin gubuu kam. Hin gubatinii waati fittuun dhiisuu maal na guba. Amma dhugaa dubbachuuf Eh. osoo nuti jirruutu balaan akkas irra dhufne nuti nu dura si dura dura. Bara isin hundi ni teessanii maan gaafatinaan jeesi. Dhagayi Bar natti Seeku mul'ite. jira, bar seeku jira, dhugaa Maali malee. seeku jira ni diddeemcoo yeroo meeqaan qaba. Gaafa ni kaanoo himuuti itti seeku jira. Kalaas amma isii anaa gaafataati hiika. dhaabbatu Daa, gaafatu amma anaa yaa. Maaliif hin gaafane isa duraan maan gaafatin? Yaameen dhufaa dhaabbaa hojii gaafannaa. Yaa dhuftu. Deem yaa mi'a. Ayi baariin gubaa. Kami akkanaa kunaaf. Fattaalli. Abbaan Jara sana see baariin gubaa kajuu kun. Ambar na dhufee beekte. Lakki yoo inni iyyaallu yaani isa daran inni Na iyyaallu. dhufee beekte. Ani immoo dhiiga kee dhiiga saree fi godhin jedhe. Ayi. Kunoo dhuftee jirtii. Maaliif na yaandee miti? Kami haati silaa bira dheeytu baariin gubayyuu. Eenyu bira dheeyta ati yoon baate mana kana? Annan takka bira ta'e. Kabaariin gubaa. Akka himi gaaddisa akka himi. Akka himi akka Akka himi. maalee guban qabu annin kun nagarreessi. Nagarre. Eh? Gurbaan baara Dubbii isaan na himuu eegallaan asii haatee gabbaate haati bira dheeyte silaa kami? Ati yoon mana kanaa gabbaatee bira nama bira dheeytu. Naan dukkaanatti hin gabbee malee bakka takka nama takka. Bara amma dura yoom nama bira dheeyxeen Aan nama bira dhaqeetu hin beeku reessa. Haati Dura dukkaana kan kabaariin gubaa Wayituma isin dukkaana gabbaateen fuudhee deemaa nu jiru. Jechuun amma baatoo fuutee isa deemta. Dukkaana na ergan. Isa bira deemte. Dukkaana dubbii qabda. Baatoo uffattee deemte. Bara eenyuun jee namni ati bira Obboleessan dheeyxu. addatu kun sababa keetitti eenyu? Namni ati bira dheeyxu kami kabaariin gubaa. Ani isa duuba sin gaafa biyyeetiin isa malee sin dhiisu. Amma isa kaamcoon barsiin akka kanatu obboleessi Akkuma barsiin. qabu maaliin Kamiin jee namni ati bira dheeyxu kabaariin gubaa jeesan eenyu isa san naan ni beeytaa miimi. Himi haati. Amma nama bira dhaqxu himati. Baariin guba kajeesan haa himtu haa himsiisu. Himsiisa kamaaf himsiisa. Akka nama bira dhaqeetis hin beeku dhiira bira. Dhiirri takkaan deemee hin beeku hin beeku. Haya himsiisa kaati ka dubbii tana fide eenyu ni Waan jiini. himi kaama dubbiin baay'ee. Yoomii kan isin dhayi. Yoomi kaati dheeyitee inni sagalee nuu kaa'ee itti dubbadhaa maarree jee nu haddatu isin cufaan isin gatachuu jira saba isaatti. Eh? Innis ni beeka. Eenyu telefoon ammalee nun beeku. Telefoon Hin himtu? yaaddoo qaamaan bira dha. Eenyuun jeer kaa kan Gurbaa sun himsiisa. gurbaa sun jettee bara. Gurbaa kam Gurbaan kan ol deebiima. Gurbaa kam Gurbaa kam Hami inni Himu jirtii Arsalaa dukkaana gabbee wal agarree wajjin deemne guyyaa sana. Eessa hojjetan? ilaa isa Ilaa hadiikaa bakka bashannanaa. ni jaalatta. Kalaas lakki deemaa isin hundi kalaas. Obboleeyyi bira kamii dhageessa. Bar deemaan jee kaana. Kalaas taa'e. Taa'e. Isin Taa'e fuudhee anaa isa bira geessaa deemaa isin. deema. Deemaa isin atis deemi yaaddu. Isin deemaa yaaddu. Isa baha. Walumaan deema. Walumaan deema. Waliin maal goonaa dha? Inni Deemaa. baariin guba jeemi inni. Baariin guba jeemi. Deemta jaasatis. Egaa waan na Laa, jaallattu sitti guba jee. Eessin deema? Si jaalladha guba naan jee. Haya, anammaan isii isa bira bika san keessa isin hiikaa deema. Ana gubu haa. Baariin guba jeemire? Ana gubu hiikaa isin jaa kalaas. Hiikaa. Deema gaba. Deemaa isin hundi. Gaafa isin isa san nagarsiiftan waan hin deema. Kalaas kaya tina jala. Kayi. Hiiki dhaabbuu mi. Dhaabbuu mi hiiki. Prank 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 prank. Suma biraan jira. Ona dhiisi biraanki biraanki. Ona dhiisi dubbiin tun biraanki. Biraanki waa hunda dalaydanii biraanki. Kana dhiisi haayatu. Waa hunda dalaydanii biraanki jeena. Biraanki biraanki. Abada Wrong. Kun biraankiidha. Waan sagalee waliin dhaga'u odeen biraanki kanaa jiraame. Kunno kaameraa naa qaba. Kaameraa naa kunno. Si voltaan nu hundinuu. Isin quba qabdi. Quba qabdi. Ana yaadame jechuudha. Akkana jii akkanuma lolee usajiiti. Dhaga'i. Akkanuma lolee usajii. Gaafas lubbuu sin baasin. Sodaachifte. Shakkii hoo sodaachise michoodha. Mucaa sodaattee mabaraa. Nama naamusa qabu gurgurre oolmaan kan naaf obboleeyyi teenya. Nama karaa nu dhufu. Akkasiiti. Akkasii. Kana biraan keettee maka dhiisuu deemta. Baar dhiifama nu godhi naa miti wallah. Dachaas maaf bitete? Dhiifama nu godhe. Dhiifama nu godhi wallah. Ani akkas juusanoo. Laa namni ishee Garuu laa naamsa san baruu qabdi dirqama sun. Namni sun eenyu sana? Anumas sagalee jirate akkasii. Anuma sagalee jirte akkasii. Laa sautiin sun baramuu qabdi dirqama. Ati sagalee Yaaduu ni jirte hojjaa malee. eenyu? Lakki. Ni sagalee boodaan sii maali? Biraanki jeefirraan alaaleetiin namni sun akkasitti dhufa dhugaan isan gubina. Amma dhiifama nu godhe. Maali Amma baaduu maal si dhaga'ame? Prank prank prank. Dhiifama Allah. Dhiifama Kalaas dhiifama kan dhiifama jee maal ta'u? Dhiifama gara nu godhi. Waan takka jiran. Kalaas. Obboleen ta'e takka nama bira dheetee hin beektu. Miskiina. Hordoftoota dhiifama godhe dhiifama godhe. Galatoomi. Eenyuuf dalagamtee maaltiin beekan biraan? Dachaasi. Dachaasi. Saayiba keetii. Maaliin jaaree amma? Kalaas. Hordoftoota dhiifama isinii godhee jetteeti jajjabeessitee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi kabajamtoota dachee tuub siif dalagamte? Yes. Kabajamtootaa fi hordoftoota dachee tuub piraankii wallahi piraankii ajaa'ibaan irratti dalaganii ittuu yaadne ani dubbii kanaa piraankii dalagan jee saniifuu gaa eega piraankii ta'e waan hin godhu hin jiru dhiifama subscribe like share godhuuf hin dagatinaan isiniin jaa galatoomaa.